Jabaadhu gabbii goomaa kana check godhi. Shufeera kiyya check godhe, gommaan afranuu ni jira. Ani akkanaan siin jee yaa Fireesh raddaati. Gommaa hafuura yaasee fi kafayyaa qabu adda baasiin siin jee malee ati raddaatii mi tsiddaatii hun taatu dhala zarfii hun qarayin. Afaan banaan olin allee baabummaa kanaanin a'amaadha si jallisa. Makiinaan tee qofa seetee mi'a yoon fedhe iskortaan koree deema. Boo saayiboo, maaltu biyyaa si baasee kara biyya arabaa si oofa? Mee na dhiisi yaa obboleessa kiyya, tiyya tun miican waan addaattu. Ati hoo maaltu si biyyaa si baase? Ta tiyyaatti deebina. An jawwaaluma tokkoon ka shabakaa sirri dalagu raqamaa wajji bitadha je'eetiin biyyaa bahe yaa biroo kiyya. Yaa boo, an akkiin itti biyyaa bahe, obboleessi kiyya du'eeti afooshaan qabrii qottee isa awwaaluuf eega qabrii qotanii laadii hunda fixanii booda roobni itti qabe. Hogguu kana namuu dongoraa fi akaafaa silaa qabriin qotu jiru san laadii keessa guuranii rooba dheessu kara manaa fiigaa kutan. Hogguu kana hattichi dongoraa kanaa fi akaafaa kana fudhachuu jecha laadii san keessa taa'ee afaan kaa'achuu jira, inni san roobni qabu. Wayiin quba qaba, warri deemiitii mucaa dongoraa fi akaafaa san fidii naan jaan. An ce'aa dhaqeetiin qabrii gabbu'ee dongoraan fuudha jee wayiin hattichachi harke. Harka gizeen laadhuu hattichichi afaan kaa'achuu jira, harka qabna godheetuma marrabbuk naan jee. Ganaa maleekuma qabriin na gaafata jeenni marrabbuk jennaan, anaa miti ka du'e obboleessa kiyya, anaa miti ka du'e obboleessa kiyya jennaan na gadhiise. Naasuuniin biyyaa bee ammallee akka waan na jala hiruun na fakkaata. Atte naabila. Billawaan qabu wallahi billahi. Ishii inka. Duraanuu ati naman feetu bakka ofirraa hin ka'a. Qiddim bal'aa. Ana bal'aa balaan biyyan jirre sitti haa buutu gaastirik deddeemtu. Boo, ati wayii nama kan nuti eeda rooba halkan guutuu kadhachaa bulle, ati immoo roobnaan carooraaf jala fiigdala. Sheekha, baran du'aa tiyyaatu korniisa biran kun yeetiin sodaadhee hafe. Obboleessoo isaati, maaliif na duuba deemtee na haamachaa oolte? Akka feeteen na haamadhu, waan takka nan gootu laa, xurii qeensi jalaatu narraan fuutu. Aboo saahiboo, akkuma jirjirtee waan hin taane naasin ayyoomiin si hamadheemi woomaati jetteen kafar godhe. Maal jechuu keeti? Harka irra oduun fedhini daabboo adeero. An xurii qeensa jalaa qabaan jee malee waan biraa takka illee hin jenne.